Indeemna nutoo indeemna fagoodha mul'anni keenya. Indeemna nutoo indeemna fagoodha mul'anni keenya. Fagoodha mul'anni keenya. Fagoodha mul'anni keenya. Fagoodha mul'anni keenya. Cimamoota fagoo miti mul'anni keenya. Fagoo miti kaayyoon keenya. Fagoo miti murtoon keenya. Fagoo miti murteeffannee kan manaa baane. Een keenya ammoo. Sinin jechuun jaaladha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni lammiif YouTube jedhu jalatti kan argamtan argamuuf kan jirtan dhugaa dubbachuuf baay'een sin galateeffadha. Baay'ee abjuu koo dhugoomsaa jirtu kaayyoo koo walaa qaqqabsiisaa jirtu murtoon qaba murtoo koo biraan naga'uuf jirtu. Qimamoota mana madaami I love you so much. Sukkaawwan koo dammamsin utubaa jiru sinin jechaa dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Warri na ilaaltan yeroo hundumayyuu namoonni viidiyoo ilaaltan laayikii namaaf godha. Ani dhugaan sinin jedha komentii baay'een barreessu garuu viidiyoo nama ilaalee tana laayikii nan godha. Sababni isaa maaliif akka ta'eettu nama sana gargaaraan jira jedhee waan yaaduuf gargaaraan jira. Laayikii gootee taanaan nama tokko gargaartee jechuudha. Gargaarsa qarshii baaftee gargaartee jechuudha mubaasaa jechuudha. Oduun natti dheeresse oduun natti buuseera wanta ta'eef odeessuun dhufe jechuudha. Innis immoo maalidha yoo jettaniitu ta'e waa'ee naahii waa'ee hubiyyee gaa'ela isaanii jechuudha. Gabaraa waraanaa jechuudha. Gaa'elli jechuudha. Walumaan hunkutame walumaan bukaa jira yooma kan qulqullaa'e kana nuu bahu hin beeknu jechuudha. Yoom uffee gaa'elli dhalootaa bareeda ta'eera gaa'elli dhalootaa dhaabbataa ta'eera jennee bakka boqnu hin beeknu jechuudha. Haa ta'u malee egaa edda naahiin bahee argitaniitoo jirtu mana isaati jechuudha. Hubiyyeen isaalota dabarsaa turte akka dubartii tokkotti baay'ee tokko nama gaddisiisa jechuudha. Gidduudhaan immoo gara nagaatti deebi'uudhaaf osoo jedhanuu jechuudha. Dubartittiin Faafii jedhamtu suni ani mucaa si'ifan garaatti baadhe jettee dhufteetoo jirti jechuudha. Mee ani jechuudha yoo namni indoorsisaa jira ta'e yoo namni illee suushii sodaachisaa ta'e jirallee yoo ta'eera ta'e dhugaa dubbachuudhaa fi wanti ta'e haa ta'u malee osoo abbaa manaa qabanu osoo gaa'ela qabanu gaa'ela ofii dhiisanii anis ifin ulfaa'e yeroo nama haadha mana biraa qabuudhaan yeroo akkas jedhanii kun baay'ee akka aadaa keenyatti fokkisaa fi sodaachisaadha jechuudha. Ishin garuu akkas jechaa jirti jechuudha. Abbaan manaachi jira inni maalidha mucaan kan kootidha nana manaa jechaa ture jechuudha. Akkallee qulqullummaa ishee fudhatetti illee jechuun ani waan nama nunna manaa biyya rabaatti dhuftee na bira turtee inni ala sana namanaa ture. Ishin immoo lakkeette naahiinis immoo wajjiniidhaan keechaappii immoo kachaappiidhaan taasifachaa hordoffee jechuudha. Taasisaa akka ture maaliif kan ishiin yookiin isaa uffattullee jechaanidha jechuudha kan ishiin turte jechuudha. Hubiyyeen isa dhumaa immoo naa'um namni jedhamuu fi eenyudha maqaan ishii hiriyaan ishii jechuudha. Isaan walidhaanii dhaqanii isa dhumaa akka ishiin gaa'ela ishiitti deebitu akka ishiin mana ishiitti deebitu hin barbaanna. Naahiin kana hin godhu ishiin ergamtee dhuftee gaa'ela isaanii diiguudhaaf mana isaanii diiguudhaaf kan ajajamtee dhufteedha. Dhaqan isaanii jedhan jechuudha. Egaa haa ta'uyyuu malee gaafa isaanii mana dhaqanii hubiyyeedhaan haasofsiisanii jedhanii hubiyyee wanta ta'aa jiru maalidha baay'ee tokko wanta nama jibbisiisudha. Naahiin qulqulluudha hamanii ani isa biran jira wantoonni ta'aa jiran kun immoo hundumti isaayyuu sobadhaa yennaanii hubiyyeen akkamitti nan hamanaa gaafa biyya harabaatii dhuftee isa bira turtee yeroo hundumayyuu wal argu gaafa aniif inni wal lollee gaafa bahe immoo dubartoota fidee dhufa dubartoonni akka barbaadanitti afaan isaanii natti bananii na habaaruu na harrabsuu yoo jettudha jechuudha kan ishiin dubbachaa jirtu jechuudha. Isaan immoo lakki wanticha akkas miti manuma keessa sirreeffachuu gaaluma keetti deebi'uu qabdaadha kan jedhanii. Naahiinis immoo dhugaa jiru dubbachuu hin barbaanne sababanni isaas immoo maal akka ta'e gaa'ii anaafillee naaf hin galle jechuudha. Wanti inni dubbachuu hin barbaanneef yeroo saamiti saati saamiti jedhee immoo mana isaas dhala isaas gaa'ela isaas miidhaatoo jira jechuudha. Haala kanaadhaan ta'uu hin qabu jechuudha. Dhugaa jiru walitti himuudha malee boroo dubartiin kun ammas deebitee akkuma kaleessa miidhamtee miidhamuu dandeesse jechuudha. Ishiin amma baran jiraadhu keessatti na hin na boochisuu na
dhiphisuu in dhiisu jetteetu jirti. Isaan immoo hin nama sana miti ofitti deebisi godaanarra jira, hoteela keessa jira, dhiphina keessa galee jira, hanganni kufutti, hanganni dararamu, hanganni waa meeqa ta'utti akkamitti jennaan. Dubartiin kun immoo osoon ani manatti deebisee kiristinaa mucaa kootillee wajjiniin kaafna jedhee wantoota garaagaraa ani sirreessaa jiru keessatti shingidduudhaan dhuftee haala kanadhaan garaatti baadhaa mucaan kan saatinaan jettee jirti. Akkamitti nan amanaa kaleessaa nan amanan ture, nan kabajan ture, iddoo gaariin isaa lafa gaariin isaaf qaba. Ani qophaa koo yeroon haala kanaan ta'u natti hin tolu, yeroon isa faana ta'u natti tola, yeroon isa faana yeroo dabarsu naa wayyaa, isa dhabuu hin barbaadu. Garuu immoo haa ta'uyyuu malee uma gochuu hin danda'u. Bakka ayyaa namna kooti ollatti ta'eera, wanta sirreessuu qabu sirreessee haa dhufu jennaani. Bichaa maal akka ta'e homaa saayyuu namaaf hin galu. Egaa isaanis immoo dhugaa jiru sitti dubbanne jaalattus jibbitus ati garuu mana kee dhabdaa, gaa'ela kee dhabuudhaaf jirta, gaa'elli si harkaa kufuutti jira, miidhamtee ta'eyyee rakkinni baay'een sirra gaheera, gidiraan baay'een sirra gaheera, nutis if yaanna jedhaniin jechuudha. Haa ta'u malee garuu hubannaaf ogummaadhaan si wayyaa. Boruu obsee dadhabee dhossee gaafa dadhabee ilma dhiiraati bahee deemuu danda'a. Gaafa sanammoo hin gaabbitaa jennaan na doorsisaa na sodaachisaadha kan sin jirtanii. Isadhaanii maaliif hidhattanii tooratti galii mana keetti deebi'i, gaa'ela keetti deebi'i maaliif hin jennee wantoota isa jala jiran immoo akka nuuf jala haree balleessu maaliif hin kuune. Ohoo akkam ta'u ishee akkam maal godhu jenname ammameeyyuu namoonni baay'een amma kan jechaa too jiran jechuudha. Nuti siniin argine, siniin yeroo ilaallu gaa'ela jibbinee, mana jibbinee, obiyyee fa'ii gaa'ela isaanii in hawwina turre, gaa'ela jaalalaa, gaa'ela nagaa ture. Amma garuu miti jedhanii jechuudha. Na hidhanii baalageedhuuni, in ejjita jechuunis jibbisiiseedhuuni maal jedhuun jechuudha. Amma nuti nama kanattis faraduu hin dandeenyu, biyyattis faraduu hin dandeenyu. Maaliif jennaani yeroo duraa xonqolaa keessa ture, achi immoo afurii xonqolaa morraa caamnaan immoo namittiin isheen kun jabaaftuu waan taate yoona akka tokko godhatti dubartii akka dubartii garaatti baattu jaaljetti sinitti fakkaatti, akkatti isheen nama rukuttu, akkatti isheen jechoota namaan jettu safuu tokkollee hin qabdu jechuudha. Ani isaa dhugaan siniin jedha. Abbaa manaan achi maal edda naayiidhaaf garaatti baattee, edda naayii faana garaatti baattee hafee, edda wajjiniin ciisuu shi beettee, edda mucaan kan isaa ta'uu beetteetti ta'ee maal hojii carraa namicha kanaa karaatti hambisuudhaaf itti heerumuun haadhatte yoo dhugum ta'e jechuudha. Moo maal nyaatte moo qarshii wayiitti nyaatteetu meeqoomiyaan kan hin jedhu jechuudha. Abiyyeen kunis aartee turte, mana hidhaatti kanatti deessullee jechaanii turte. Mucittiin Salaam ishiin jedhamtullee gaa'ii baay'ee wajjiniin turte. Biyyee faana rukutamaa turanii, ifatamaa turanii, dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee tokkoon gatii baasaniiru jechuudha. Dubartiin kun immoo miidhama har'aarrayyuu isa boruu yaaddeetii obboleessa keetu yeroo inni dhiifama si gaafatu deebisee koffisaa ture jennaan obboleessa koo irraa bu'aa, obboleessi koo homaa tokkoyyuu wanti godhee hin jiru, nama hin qabdu jettanii osoo inni dhufuu baateerayyuu ta'e yoonayyuu du'eera ta'uu mala ture. Kanaafiyyuu maqaa obboleessa kiyyaa akkasin dhuftanii hin barbaadu, nama tokkoyyuu hin goone, inni sirriidha. Hundi keessaniyyuu yoo isatu balleesseetti ta'ee ba'uu qabdu siniin fedhu. Karaan karaa gaarii siniif haa ta'u kutaayii jetteen jechuudha. Boodarra dallananii jechuudha. Edda nama badiisa keessa jiru gara badiisaatti jajjabeessitanii narraa bahaa akka barbaadan siniin fedhu. Ani yeroo hundumayyuu mana koo sinii saaqee ol seensisnaanidha. Innis immoo edda namni tokko walitti bu'ee walirraa gargar baheera ta'ee inni abbaa gaa'elaa waan ta'eef of qoxxobee taa'uu qaba ture. Anis akkuma isaadhaafi isaaf taa'ee jirutti gaa'elli kabajamaadha. Gaa'ela keessa jira waan ta'eef ofiisaati of qabuu ture. Inni garuu of hin qabne of gallakkisee yoo jettudha jechuudha. Ani biyyattis hin faradu, naayittis hin faradu, irra caalan kan inni itti faradu yoo jedhaniiru ta'e intalitti sana jechuudha. Jalqabuma gaafa dhuftu maal hojii naayii faana cifte, inni haadha manaa qaba. Ubiyyeen
ishiin kan duraa itti ubiyyeen dubarraan ittiin dhufne ubiyyeen osoo jirtu osoo mana keessa jirtu osoo ulfa baattee jirtu kan ishiin dhufte ergasii immoo maal hojii qamisi shoollaa qabatte ensobdi dhugaan saniin jedhan sobdiin jedhame innaasi kana sinin jechuun jaaladhanna lammiif yuutuubii kana subscribe godhaa sinin jechuun jaaladha lammiif jechuuni wayiifidha jechuudha har'an dubbannu gaaf ta'een dubbanna kaayyoo baay'ee qaba mul'ata baay'ee qaba abjuu baay'ee qaba abjuun ko suni hanga har'aatti hin dhugoomne gara fuulduraatti garuu hin dhugooma jedhanii yaada jechuudha isa kanaafuu lammii koo baay'een sin jaaladha baay'een sin kabajaa hedduu guddaan sinii qaba lafa garaagaraa biyya garaagaraa keessa kan jirtanii dhugaan siniin jedhee dadhabaa kan jirtanii kaayyoof kan manaa baatan ayimisu guddaadhuma sin jaaladha sinin jedha lammiiwwan kiyya qaalii